Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii Itoophiyaarraa. Oduu yeroo kana qabanneen sinitti himu. Abaaboo har'a oduu odeessuuf hin dhumneeti. Hin dogoggore garuu kabajamtoota daawwattoota keenya abaaboon keessummaa kiyya har'a. Isheen istuudiyoo gaafa argattu oduuma dubbisuu sitti mul'ata. Kanaaf oduu dubbisuudhaaf eegalte garuu abaaboon har'a keessummaa kiyya maaliif keessummaa taatee dhiyaatte yoo jettan immoo waan harkaa qaba daawwattoota wajjiniin wal na agarsiisi jettee maal harkaa qabdi laata turtii keenya nu waliin tursan irraa hubattu isin bakka jirtanitti nu daawwachaa nu faana turan afiirraa keenya qophii babbaaroo keenya eegalleerraa abaaboo. Akkam nagaa galata waaqa nagaa jirra baga nagaan dhufte baga nagaan dhufte baga gammaddi leel tolaa siifaa gammadu ayyee maaliif akka asitti wal argine dudduubi keenya illee hin dubbata daawwattoota keenyatti egaa akkuma beekamu abaaboonni gaazexeessituudhaa televizyiin Itoophiyaa sagantaa afaan oromoo irratti amma immoo daawwattootaa fi barreeffama addaa qabattee dhiyaattee jirti sookeen akkanatti bareedee argama nu duubatti kanaaf hin baga gammaddi siin jedhe egaa sookeen maali abaaboo. Jalqaba waaqayyoon guddaan galateeffadha bu'aa bayii baay'ee keessa na dabarsee har'aan nageessise kitaaba amma hin danda'u tokko hawaasa koo biraan ga'uuf yaaleera. Sookeen maalidha gaaffii jedhuufi caamsaa 8 bara 2013 giddu gala aadaa oromoo abbaan dhufee hiika isaan argata dhiyaala. Hangasitti sinitti nimuu. Dubbisaniiti irraa baru. Deebisa isaa kitaaba sanaan gatii jiruufi kitaaba dubbiseetu kan fedhii dubbisaa qabu akkasumallee ogbarruu oromoo jajjabeessuu warri barbaadan gaaf sana dhufanii bitatanii dubbisaniiti gaaffii kanaaf deebisa argatu. Baay'ee bareedaadha. Amma yoo nitti himee maal gochuu jooruu jetteeti mini. Dadhabbiin kun lafatti hafee gatii yaaleefi gaafuma sana dhufanii bitatanii dubbisanii sookeen maal jechuudha abaaboon maal jechuu barbaaddeeti. Abbaan jedhee gaaffii keessatti uume kitaaba sanarra argata. Tarii sanii booda immoo erga kitaabni dubbisamee turtii booda garuu hiika isaa himuu nan danda'a. Egaa suuraan kun toora feesbuukii irrattis baay'ee deemaa jira. Ana qofa miti namoota baay'eetu maalni sookee siin jechaa jiru toora feesbuukii irratti illee anis kanaafiin sookee maali siin jedhee haa ta'u malee caamsaa 8 egaa hiika isaa hin arganna. Tarii namoonni dubbisuudhaaf hin arganne immoo toora feesbuukiinis kallattii adda addaatiif akka ibsituu fi abdii guddaa hin qabu. Nan ibsaa fi waadaa seenta. Waadaan seenta ibsuurrayyuu kitaaba sanaan kennaaf. Akkasitti waadaa seena. Sookeen maaltu ko'umsa siif ta'etu sookee barreessuudhaaf jalqabbii maaltu siif ta'e abaabu? Jalqaba kutaa nan yaadadha kutaa 9, 8, 10 baradduun kitaaba godaanni san arge kan dhaabaa wayyeessaa barreesse namoo daandii san dubbise kitaabni yeroo si dubbistu tokko miira si keessatti uumu si ta'ee. Yeroo inni waan ta'e tokko yeroo inni seenessu seenaa sana keessatti miirri sitti dhagahamu yeroo jiraatu sun kitaaba anaaf sanan dubbisee san booda immoo high school yeroo babbaradhu sana miidiyaa homa sana keessa nan hojjedha ture gaafa inni yuunivarsiitii seennu gaafa waggaa 3ffaa barannu barsiisaan ogbarruu keenya tokko asoosama barreessaa nuun jedhe. Carraa kanaan hiriyyaa kiyyaa bilisee qannoo kan jedhamtu wajjin irraan barreessina turre. An barreesseen oksee ka'aa isheen morna caalaa barreessiti turte. Meenaa barreessati ani kana yaada kana qaba hidhee barreessin itti geessa kan isheen na barreesse sanaaf kan kusan sila barreesse sanaan wal bira qabee ilaala ture. Isheetti himu har'an dubbadde kana jiru. Yoo kan isheen barreessite sunniif kan koo waliin nufu ta'e kan nan kukkuta san barreessee kaa'e sana. Barsiisaan immoo yoo amma guddate peejii 15-17 nuun jedhe kan koo 23 na jalaa ta'e kireeditii 4 qaba ture naa hirrisiin ishee jedhe ka achi hirristee naa gulaalte isheen barsiisaan 17 jedhee koo 23 na jalaa ta'e akka min godhaa yeroon ishee jedhu 16 gannaa fidde bilisee qannoo sanumaan nan geessee. Gaafa sororru itti tole barsiisaa Abdul Qaadir jedhama kireeditii 4 qaba ture dubbisee baay'ee ajaa'ibsiifate akka carraatee qabxiillee aanaa kenne gaaf sana baay'ee ajaa'ibsiifateetu duuba kitaabarraan abaaboo yoo nama taate kitaaba kana kitaaba goota jedhee barreessee naa kenna hanga yoo naa jirti barreeffamni yeroo sanii.
akasnaan jede torbe booda gaafa gireedi nu baasu eenaa kenne barreessuu maqqaba erga barsiisaan kun akkasnaan jede wanni hin barreessu sun dhugumayyuu faayidaa qaba jedheen eebbisamee hin jalqabe qaba 2012 2002 akka lakkoofsa warra bashaatti yeroo san hin barreessuu jalqabe hanga 2005tti hin barreesse. Sookeema amma kitaabotaati baate kun ka'umsa yuunivarsiitii. Yuunivarsiitii eessa osoo dubbannu eessa baratte. Adaamaatti hin baradde. Yoo nama taate kitaaba goota gatiin ni jedhee fi nama ta'e argisiisuufin barreesse barsiisaa Abdulqaadir Asumarraan carraa kanaan hin galateeffadha. Nama ta'uu akkan nama ta'uu danda'u isatu na qajeelche kunoo guyyaan dheeratus waggaa baay'inatti fudhatus nama ta'ee barsiisaa koof argisiiseera. Baay'ee gammadeera. Baay'ee namatti tola. Egaa sookeen seenaa guddaa of keessaa qabdi an dubbisee argeera. Kanaaf daawwattoota keenya bitanii akka isaan dubbisan gamnumaan nafeera. Osoo dubbannu sookeen bara 2003 barreessuu akka eegalteedha kana asirratti kaa'amee jiru. Haa ta'u malee bara kana kanatti eebbisaa jirtu jechuudha. Maalidha ulfaa bara dheeraatu dhalataatti jira egaa eebbatti dhiyaatee jira waan ta'eef maalidha hanga kana maaliif jalaa ture reere? An dhugaa dubbachuufi an ogeettiidha gaazexeessituudha. Yoo xiqqaatillee waan inni hojjedhu nan qaba. Kitaaba kana keessatti maaliin arge? Artistoota Oromoof hin arge. Bu'aa bayii artistiin Oromoo keessa darbuun arge. Akkasumaan salphistee bu'aa bayii yeroo jettu tarii ifuu dhiisuu danda'a. Waan artistiin keenya keessa darbuun arge kitaaba kana keessatti. Anuma fakkeenyaaf otoo nama ogummaa kana qabaadhee kun kitaaba ta'ee nama biraan ga'u ture. So carraa kana baay'ee jira jechuudha laa. Ijoollee Oromoo meeqatu waan meeqatu harkaa qabanii sababattiin hawaasa biraan gaantu dhibaa jechuudha. Artistootaaf hin arge. Yeroo tokko tokko baay'inaan sabni Oromoo dhiifama akkanaa godhu gaafadde hundi sabni Oromoo hundi akkas jechuu baadhuse yeroo baay'ee nu wal deeggaruurra wal qeequutu nutti salphata. Wal qeeqa mogolee wal buusu malee abaaboon maal qabdi animmoo gama koo maaliin ishee deeggaraan hin jiru Oromoo keessa. Leensaan maal qabattee jirti? Gama koo narraa immoo maaltu eegama? Ogbarri Oromoof aartii Oromoof maaltu narraa eegama jechuu manna waan leensaan qabattee jirtu sana qeequ mogolee wal buusuudha baay'inaan kan jiru. Baay'inaanis immoo abbootiin qabeenyaa Oromoo jirus hin jedhamani warri jiranis aartiin deeggaran dhugaa dubbachuuf nan arge waan ta'eef jechuudha. Gabaabumatti sababumatti kanumatti maxxansee hawaasa bira ga'u dhabuuti kan waggaa 10 taa'eef. Waggaa 10 kan taa'e. Garuu ati akka namaatti hin jarjarta akkasiin godha jettan karoorsita gaafa Waaqayyo jedhee malees hin ta'u. Kanan hubadde kitaaba kana keessatti. Bu'aa bayii hedduu qaba. Waaqayyo haa galatu garuu bu'aa bayii san keessa darbee amma kitaaba ta'ee hawaasa biraan ga'uuf hin jechaa jira. Ulfa waggaa baay'ee nuti ji'a 8-9 sun amma akka nama dhibbisu beektaa. Anaaf ala jalqaba kooti. Baay'een itti wannan ittiin taane hin jiru baay'ee kitaaba kanatti. Wareegama Oromummaa tokko bayeera an kitaaba kanaafis Oromummaa koofis. So an amma gatiin carraa argadheef immoo bayee sana. Kan hin baane meeqa jira? Dubartoonni keessumaa dubartoonni Oromoo ciccimtuun meeqa jiru? Gin carraan arganne carraan argatanis. So kun akkam ta'e akka cabu ammaaf beekuu baadduusi. Bu'aa bayii baay'ee keessa darbee kan na tursiise. Amma kana ulfaayee akkan turu dhala akkan dafee harkatti hin qabanne kan na godhe haaluma sanaa jechaa jirta. Egaa abaaboon haala akkamii keessa dabarte yuunivarsiitii dhaabbifamte sana booda haala akkamii keessa dabarte tarii miidhagfamte ta'ee immoo namni miidhagfame tokko waan kanarra ga'uudhaaf kitaaba tokko maxxansee ba'uudhaaf hanga sin baraa dhiphisaaniidhaaf waan akkamii keessa dabarte jireenya kennuuf qoodame. Anni akkan eebbisamee ba'een haayiskoolii barsiisaan ture. Mana barnootaa Harargee Baha Giraawaa Gaara Mul'ataa bakka jedhamuun barsiisaa ture. Abaaboon maal keessa dabartee kan jedhutti adeeminu? Tole. Ifama jedheera. Bilbila qabna. Bilbila fudhannee adeeminu. Heeloo. Abeet. Akkam jirtu? Akkam jirtu. Nagumaa? Nagaa galata Waaqaaf. Hayyumaa?
Jira walabaru? Ishi. Kesumanka ba studio da? Mala babu. Mamala. Sagali. Osinya ne fakada. Sagali ki sangafa da gesu inati fulli ifanishi fulla sirramulata? Ishi go osinya ne kana fida. Akam jirtu naguma? Naga ramani leso. Faya kesani? Atami. Bagana gan nuftani. Bagana gan no edani. Bagagam madani mo. Ishi wajiman bagagam mane sim bagagam madani an kesani dan komini. Ababun gafuma sagale kesan nagesu mira kesa jirti mimman jashetti dufa tari se na wan baye walin da barstan qabachu dande suta me ababonni mucha kesani ababonni mucha kamiti jiruf jirenye shira na mimal barachu danda alata maltummo gafu sagale kesan nagesu mimman she jatti fidelata me waya baboti konuf koda Ababoni ega katale muchati bale muchabekti da mane jirenya shefisi jirenya warra shefisi na mawli gadi kata ture da mu mata maruma shefi kate Hello Isin naga ajra dubadda tifufati Samaruma ma shefi kate intamar tim fi dine jetti manami samari shefi fiti jajjaba tu muta jajjal beda Nama bodde tinde bine da kayo shef me jirenya kami walin dabarstani ababon hararati ararageese bakka akkananaf geese jittani yaadani betulata gafatti daddabaturtan sana ega hati wan bayeda kan shendala sheti ftatu ulfaura kasi anga dese basifatte bakka anga tutti wajimitati mitunne hada amuma erumtelle daime godatelle namabranafu me ababuna ragee se akkanatina nargajetani yaadani betu ega ni kanodi ka waqayyo di male akuma njere akuba ati jette kanani akayaade ko ti ganama amma galgalato ma she na wajinin lafate jette daraja kana ragee se daraja ma kana geese na agati sten jeru humnu ma waqayyo ji waqbotti nam bo akarori she bo detti hinde miu tajajjabe sitte mani wanni lafu ho bajettu ni wana wajinin tata arte mo kanandu ma geese ga Eye ababon ni robaye way hada shi lafankesu annaja ba mucanga fati injanani ani robaye akajo le angafa way hada shi lafankesu way ma hada shi tikani shi mitattu me walitti dufenyi sinni ababo jin kabdana kami walitti dufenyi niti kamno gajo lumar ma kane wajinin ta tatarre manani ma jatun nagaddin tamarti o majetti ja arga turrayo nani gas to kojara gure nyara gur tu jaba duga to ko ti dar budget ter ma na jajjabe site ma daraja kana nagese garu bara gam na wa kayo jin wan baye da dabar site wan baye ta te ke sa dabar te kuno daraja kana ngese nani sim daraja kana nagese te umna galanni ka wa kayo ata guje unda gana ni safa gal me ababo daftari damsi sin namtani fi yojra te carrasni fa kenu daam filani daam wamayu fayon ke gana daam fuitanin banen jammarame malen tumuramne wa qayyo may duba ke fundura ke gore tin sifa sifa fuitan sifa bas gundu man gana da jabat tunye da ababu majitar me ketin imma kam baya da ne tami nagala nabuma akam ile gala tawa gali bengiya ne bena badu de ben mal gore bayen sijalla damma ani bayen sijalla da bayen sijalla dagar gitti ko amuri kena fande be suwagayo bagade narrawale bayen sitti bona bayen sitti gamada naganna jiratu naganate e shi difti ko naganta yedis nshima aba mira ke sagalti dugara hati galatu manjeda ulfada armia babo ega ummata romoti fi daima kanade sani iseni shammo wan romo rati kukama romo daf ala kabdu doke sani fi ulfada ka bajaman sinjeran gudan galati fada armike mali da babo wati ko tunatri batti mali da yechu namundumtu ada sawjini walti do feyinni qabu adda hati wanunduma namati tari hangas maramo ababo mali mira kisa sintelata an bekum
mamma kan tipsun qab ubaru bachu akka jara fatherin kenya ojota motum matre nu walagali tatti matin kenya sfir kenya skan sanjrani garoru gudrutti jijiram ne turre natitti fraha wato kongam had as sabas esumas adadas akaka yus akustati nu gudiste wan shin nu jenenjru banagarachin lai nu gudisu wan shin nu jenenjru banko jetamotum madam inda jetamotum mambekta abba khode gar wan shin nu jetinjru wan ojite ya dunya kanaratti nu jetinjru garumo numo gudanne bor namatane akshetin bokotis numo fittim titurte dai matane sinratti nader banan nen isawjina ma hojeddu kana fajetti titurte akanitti ebsun qab yorobaye armen julle badiya kanake sedarbu nambek garu kan mamma addanatti ta anbeku jittinitti ebsun qab yero to konna jena du kubde turte oji di sundul qamatur sen yero du kubdu sanatti barsi summa kanatti nise sen nu kubde nanu je sedditi no ji di seta boroji kuno oji sacalu argadde garugaf sana mamanatu wa najalata tete amman namate jiraddu yimbe kunture ishe yal sufino jidise ayemananu turbila manakinani barsisumala turbila mayusin kenna barsisuma yoganna aeroboqonna rankanafe gafa turbe sadafa be sanaratti basen innafe oji san sababadu kubashitnise addanaf makanje ishe sube kubadusi waqiyum murishe nafade rasu kanu manjechu danda ega bayena matsola ati wanduma ofiti umri dira sanifa kenu umri dira wolinjirada dubikenya tiade binu ababoni kanjal kabarti oso dubannu addekonni malifi ojittu motumataati jirta tari ala kabike se diversity maloji chasge se kanjal wolin dubachatur garida ojjita motumataani cinatti wan kanbra ojjechun ati sojjita motumagati taati finbekta tari awasni nudawocha jiru amma tokko batno qabsi sufi jiruf jirenya ke yimmo ojjita motumataati wan kanbra cinatti ojjechumti yerotti wan tittini jiratu sitturfatu ojjita motumma kanafo ojjita motumma tae kitaba mattansi awasa biranga undandenye dirqama deeker sana barbaati sature so deeker sana nabe yero sanitti cerra kanan dabata kana gudda ngalate fedda deeker sa gudda na godani anga qarshi na liqesu sanirka san irageera dabanni kone dabata kana na deeker kitaba kana hawasa ko birage sechuf ibc ogantu tako baye ngalate fedda cerra kanan maleyo jeta motumataate ojinu jennesi ngabdu jira mababun ojidiste gafa bashimadiste biyati debitu wanu dake se dabartit metari namni malfin kana sifkasa umri darga gumma ke sejerta ina university abaratte bati fakenyu make akati lufkasu jere tana sitti namni university abaratte be wanbra gabu yujichun barbadu minde fami ati harme ke jecha ojidiste ke ti debite ojinki adanje tejera sana gidduti ojitun tufatin tatafacha turte na majruf jere shi tatafata turte da najeraniti ode faddetan malu jicha turte akuma tetan an harrayu jin tufaddo kan nama yero madalu abalu malu jita jede sim madalu namu mana masana da kanin madalu akuma silakasne mazarin yergadu kubde nanno ja nanno waga tokogutu jela mayro hafudan kanin jeku dangutun tayiture akka cerra beksisni way university wallagatti be gafan naqelalu computer science nama barate yedu animo computer nan be kagarum baranne nan angal mai gafsan mindan bi bayit qodatur nangal mai data recorder dari hojjetta registrala kessa guya yowa mangudati je tokko yo kan jela mafjeda beksisichi yo fede jeden naqegal mai computer an qabonne certificate ay qormata damiti qormata mona no jiddan jede gafa qormata nawama akuma jede computer nan be gati certificate sagati ningamnef qormata nan no jede nan darbe guyati bri sodomi janu kafalutre yo fede mana taura jeden isano jetne gafa jela magunno a daba nun jedan jela mafsin qajarre
ingaha gannumaf barbaanni silas jedhan fulbaanatti maal godhu yoo warritti fufuu barbaadani qarshuma 30 jaa sanirraayyuu sanirraa irrata kaan immoo dhiisuu dandeessuudha naannoo nama ijoollee 25 taana turre nama 10 taane nafnan warra fedhii qabudha nuti hojjechuuf kan nama ajaa'ibu qarshii 30 jaa sanirraa qarshii 22 nuu kaffalama ijoollee kurnan keenyaaf qarshii 22 nuu kaffalama guyyaatti so qidaamee wiixata hanga wiixata ammoo hojjetta sanbatas jilbatas galteetu hojjetta qarshii 22 tunaa kaffalamu hojjechaan ture nan barreessa wayita yeroo argadduutti nan barreessa an sookkeetu amma bahee malee kitaaba 4-5 barreessee qaba guyyaa tokko akka maxxanu guyyaa waaqni jedhu gaafa akkanni hawaasa bira ga'u nan beeka har'a san guyyaatti birrii 22 yookaan birrii 20 kaffalamee oolus homaa natti hin fakkaatu warra hojiin hojjennu isaan ajaa'iba akka biiroo fa'aa keessa taa'ee nan barreessa yeroo hojii fixu abdiin kutattu homaa namarra jiru waan akkasii abdii guyyaa tokko kan kutee hin beeku an xiqqoo kaniin abdii kutu yeroo na dhukkubu waan manduu natti fakkaata kanuma qofa malee jiruuf jireenya koo keessatti an guyyaa tokko abdiin kutu garuu fiil nan godha nan aara yeroo sanatti kun maaf akkas ta'e jedhee sirreessuuf hin yaala malee an abdiin kutu abdii kutees hin beeku warreen natti hiiqanis warra hin beekuttis kanuma kan hin himu yeroo namni maaliif abdii kuta fuuldurri kokkoo ifadha jedhee ofitti himuu hin qaban maaliif sarraan ilaala guyyaa tokko abdii kutee hin beeku tun kutete immoo kun osoo kennu nama biraan geessu turte so qarshuma sanaan hojjedhee. Ji'atti guyyaa 30 hojjettee qarshii 400 argachuu jechuun mana kiraayyuu siin kaffalu garuu nama jiraatta nan jiraadhatte ofitti himna jireenya keenya akka itti sheeppuufiif gootedha kan itti jiraattu sanatu mana hojjechaa jiru naannoo ji'a 8-9 sanatu mana hojjedhu hoogganaa duukaa waliin galle ture kaaffee hin bane ammamo. Kaaffee hin bane nan hojjedha waan hin hojjenne hin jiru. Achuma yuunivarsiitii keessa caala argattee fuuldura isaatti kireeffadheen kaaffee bane obboleetti kojja san utuman hojjechaa jiru baay'een hojjechaa ture san ittoo kan daaqoo kan nan hojjedhu tu argite otootu nyaattee. Sanatuun hojjedhu. Sanallee dhugaasiif ba'a waljinnis nyaannee waan beennu. Kanaafuu abbaa ogetti hedduu jechuu dandeenya jechuudha sanumatuun kaaffee sana hojjechaa jiru gidduutti Wallaggaa yuunivarsiitiin kan FM qaba ture san vaakaansii isaa argee dhaqee dorgomee san darbee sanatuun hojjechaa jiru akka carraa ammas Rift Valley'n biizines koominikeeshiniitti vaakaansii baasanii san dhaqee dorgomee bakka lamaan hojjechaa ture garuu Wallagga ture sanitti Rift Valley'n nan barsiisa FM kan Wallaggaa yuunivarsiitiin nan hojjedha ture. Sanatuun hojjedhu Finfinneen nuuf abbaa taayitaa biroodkaastii Itoophiyaan galee jechuudha. Waa'ee abbaa taayitaa biroodkaastii Itoophiyaatti ni deebina gidduutti mee sirbaa fi irra deebinu abaaboon weelluu siin dandeessi jedhama. Sagalee qabdaa kunoo jaalaluma weelluu qabdu. Akkuma jalqaba jedhe sana waan moo barruma Oromoo kana natti tola fiilmiis nan jaalladha. Weelluus nan jaalladha waan hin jaallanne hin jiru jaallachuudha malee danda'u miti weellistoota keessumaa warreen sagalee babbareedaa qaban baay'een dinqisiifadha baay'een jaalladha jaallachuudha malee agas mara baay'ee gurratti laati dhaggeeffata muuziqaalee baay'ee nan dhaggeeffadha. Osoo dubbannu weelluu baasuufis yaalii gootee turte mana muuziqaas deemte. Akkuma amma warreen sagaleen isaanii hin bareenne iyyuu nama yaalu miti ree anis akka. Har'a garuu sagalee kee sana akka ilaalamu barbaada. Mee sirbaa namoota jaallatu keessa sagalee dhaawwaati qonu jedhiti. Sagaleetiin kan hin jedhu sagaleen koo bareedee miti daawwattoonni kana akka naaf hubatan weelluma gatiin jaalladhuufi malee sagaleen koo bareedee miti. Walumaan ilaalu. Mee sagalee ilaalu waama jaallattu weelluma jaallattu keessa. Sirba Ilfinesh Qannoo nan jaalladha weelluu jiran keessa isan kan hawwiin irra deebitee weelliste sana kan malli maali maloyaa
abjuta malesin arqwa nikuya jetu sana bayin jarad sana tu awasa kenya afir natitol aye serbakana studio rada watu te kenya afir debina kabajam tu tada watu te kenya turti ta sajurura barum se sargacha tubuara kajirtani sabdi budda kamna welu kanan welu debina mifana tura Thank you.
kabajamtota dawatota kenya qopi babaroti kan dawacha jirtan qopi kananega kisumana rakabad isnib de jiru guest to ababo mamuti ababo malfaka kabani di anol introjers to jelqabarati kan tarikturtani dawi kenya egalta yojratani kitaba qabati isnif dufajerti sanarati walindubana wa jiru filinyeshe walindubacha jirra simbaka jirtani chinu dawacha nfantura afira kenya bilbila qamna bilbila frane ya devinu ababo hello Hello? Hello? Akkam jirtu? Nagagala tawaqayyo. Wala barru? Ani bilisee qannoon jedhama. Bilisee akkam? Nagagala tawaqayyo. Ababoon kesummaa kiyya. Ababo beettalat? Ababo beeka. Ababooni hiriyaako mana barumsaa yuunivarsiitii Adaamaati. Yuunivarsiitii Adaamaatti waliin turtanii? Yuunivarsiitii Adaamaatti wajjin hin baratu. Me ababoni na makamiti waya babo maluto desitame ababoni samarani oromoni qabdu kesa namacimtuda yero ma wali mbarani yu ababoni akana mabudda ta kamuri seni kesuma oji ogbaru tini ada setini ababoni namabaye cimtuda Barresusi kanine gale university biliseni bilbilishia dancite debini yalla kanaf di academiste no bilbilto abdi gudda kamna adem sakenya dufne gara abataita broadcast ethiopia tidufne ega abataita broadcast ethiopia tmo ogisa olana ordo 5 dandeti broadcast tawdanishi achira delegatorte akam turte turtina chituru ojina akam turay mudeno wonishi okabatme nufkas abataita broadcasti kuma lama fi sagal gar umara tur kaningale kuma lama fi sagal gar jalqaba nanno sada sa kesa kaningale challenge da lugadu bachu yero sana warreni gareti pelle fitre lugadu bachu kum ugajiru daga titefi kan mana sana kan ogganu su santure baye ulfata ture jalqabu magaf ma jalqaba tigalu maf gafanni dorgomu namto ko qofa barbaadu ture galmina radu ma ture animo nanno saati kudan itna chike wala gerra ke yero nacci dufu echari worri galmisan gaf ma dokumenti ko cv ko ho margan namto ko qofa barbaanna min anje mal tare nje akamiti nam to kof jecha atibate dufta bayina wala gala wa kay kamiti dufta nanjid malakan min dorgo mo miti kam vacancy bayin jidin ay baka akamu mat wala gara ki henum lu kilometer ra qortesh ndin no mitmeci lan andi sokko no awqashal manam nanjid masjid debise o e bekira garu akana min dorgo mo firga vacancy bastani nan dorgo mara kon qabu sun gafa qormata qofna wama kan qormata sororu sun anan nacala beekata na rakkon qabun jire akkamed qormata nan nojedda kan sororu sun mona cala beekata nan debisa nan darban jire ara itti betam no mitgermu jire e ananu na jaiba ture akkumet tinam tokko fachi dufu kottin jire gafa torbi lamamo sadi bo de qormata af nuwamani nama jatim torbu meqet qoramne shantami ke sanjerana tfakata gafa maqan hiri jiru hojjete mgal gafa guye sadimo free border na berbulani mukan dessale shandenya wotesharna njede enna manne duga dubachuf namasan nduma namatajajil wogaba ye qabo jindorgome tokofa be inderba iyanne sagaltame furmo meq wol magala sa interview homa homa wol jindran achi boda talayanu kinnani ojinjel qabe ordofi daga kanino jeddo media na tordofa kesuma media fa normo na tordofa tur media afan oromo jiran afan oromo akuma biyale satto rejiran ana tordo fature kana marfas nan rodo fa morgaru kana raiga mo afan oromo do ture refu manano ja shamu janga gachi jelqabe kanin ranfanne acalutu concerti lamif lamif jedu sanirati sirba weli walalo kana wanta qopi se ture ana tordofa biron jiraga tay wanna odu
sagantawan alliyu amarfat jijirinimo zarayas gadomif desa san lakani namasafi kambra san surgode kan safi esu qabana tfakata anna otoman biro jiru dawaleti ihe balage untunu lay yeceffere no awununu reportunu ifelgallu nanjede sirba kana calu san rakun qabu sibarre san jiranjede ni san boda akuman walta jirabu ina nanu daqiqa sadia furgiddu tibarisen email isarat tergif inni biro badangalo niro baye biya lafa kan didima garu email iti walargita emailing godef a calu no tunni welisen fitin lakair giraf na micinni dura san surgoduf achi kan na micir gefi kan ko screenshot gode natti debise tikdame da guyan sana yadada idame or sanbata kas ati nangaligan nanno sati lama bodanan bayengale witata biro galti ta ide dawole e galan jaran jereni gafan biro galu nawamsi se biro satti ati akakana jide afanin ni fayeda namma debi se ojechun yaw ofarrafsu gati tawfi acalun narrafsamun ababun narrafsamuda acalun salpachun oromun salpachu gati tef sana debi sen jedon afanin tane wam tane wanta jejjede waraqata san fuude de minatti darbate ati maayni obozaray maltu badeen jedin ati midana hordofu miti siniyu nama si hordofu qacarun qaban mana kan kisatteede baajete motuma mido mutana rakun qabun jedin ati jedeet waraqata natti darbate anjel qabu magafati mana kan dufte galtuna ajaybe baqa akamittina kase galchaneed akitti dokumenti kolalin jedin kubaninni filamee dufe tontane qormaata ojjeddeen darbee galli dufe echerris gaafachuu dandeessan naabayi naabe maare nanjede nambahe echun mirantane natti dagaame garo sanatti wati sunisi stage sanarratti sirbame si stage oromondi daajira ture wamba yetture garo sanatti jaratti challenge teeto kesuma agirsisuni waan gudda oromo bratti erga gudda qaba baye acalunis waan gudda ujute darbe ummanni kenye saati nitti duma jirutti sagale ummataafte baye dugadu bachufi amantumas radabun sasasanetti uguma ture sirima da waan manini ramfanne ke sa tokko sakana ture san rakayega innis walgay farata kanin rmanne fa umana kuchu jejel qabe an yero reportero undana tude software dimma media wajji walqabate sansanfa namni kambarana ka software su wanne jede sanu marrana tujiruti akacarra ABC ti akamtina kafte tarebino bilbila kamna aye hello akam jirtu waya jirtu kamna naguma dira kono naga magarsa wala babu magarsa obolisa sagali raundu basani betta mo babu magarsa akam jirtu waya sagali rani sibarte kuno ababon ani sagali to palan nje ababu da ega me kolu bisa wantan hubatte miti diga si kaysa jiru tu rukutta jalqabe gafsa gali kana dagesi kana barte akam jiru ta gabad nagara yi mana gabad jirra jirun jire ni mati wati nundi naga naga fa yakam jirra kam naga tin debi nati me magersa ababon obletiketi arake sumakiya ogumma gaste summa dabalati kitaba adda so sama barishte dawato tabran gauda fi kuno ebisuf jenna me ababoni oboleti akabiti malra argita cimina shen qabdu harara ababuna rara geese jirti sarkara jirtu hararati ababoduri ralti iddo kan geese jitte mu yadde betalat ato faya ababoni obuleti ko ti obuleti ti tinno da bayto sikitu ma kenya ababon guddinu mati ti hoji baru baratta to te ta mang space ke satti e jenno kardi wannan goda je te fi sauka baje to de bi to ma ni ta utti
gaafa ijoollee yeroo takka takka waan amma yeggu namaa argu yeroo ijoollummaa si godhaa turte tokko tokko wanta natti dhufa ture. Sagalee kee xiqqoo nuuf fudhadhu mee sirriitti si dhagahan jirruti? Sagalee kee xiqqootti nu dabalee dhiifama. Ijoollummaa irraa kaafteetti ejjennoo qabdi waan godha turraan garagaltu duubatti hin deebitu waan yeroo ijoollee waan balleessuuf kaatullee yoo. Balleessitu mul'atti yeroo baay'ee isaan dhiiftu inni sun isaarraa fi si gargaaree jira kan jedhuun qaba amma isaama kitaaba maddisuuf kana keessatti. Durumaa kaasteeti jechuudha amma nuunis akkasumarraa argina waan jette dudduubatti hin deebitu barra. Miliqisa tokko yemmuu kan isin ofirratti hin beekne kan ijoollummaatti irraa qabdu adda ishee ija nyaara ishee bira mallattoo tokko qabdu. An argite ilaalte. Nan kufe nuun jette barra. Badiidhaaf balleessuu maaliif irraan hawwitan jettiif osoo deemtu kufteeti tarabeezaa irratti kuftee kastaati. Maa irraan hawwitaniidhaan kufte. Abaaba maal taate maal takka si godhe gaafa jennu naan kufette garuu balleessaa san dubbachuun barbaadu. Balleessaan dubbattu balleessaa ramaaf na qabdaniidhaaf osoo isaatti saalbitu kufte. Ichi dhibaa yebbaa jiraan. Ogummaa gaazexeessummaa kana an akkan gafa isheetti ijoollummaa irraa akka isheen qabdu hin beeka. Ogummaa gaazexeessummaa baay'ee waan jaallattuuf yeroo hojiitti galtu baruuf barsiisummaadhaan jalqabde baay'ee. Garuu isa san kanatti guyyaa irraa kana milkeessuudhaaf galgalaaf halkan hojjetti ture niiftuu fedhiin ishiisa ture amma dhumaatti isa bira gahuudhaaf tattaaffii godhii turte. Isa sanarra dhaabbattee akkasiin gaazexeessituu taatu nan beeka ture dhugaa dubbachuudhaaf walitti dubbachaa turre waan ta'eef. Kitaaba maxxansuu keessatti gaafa duree galtoota jettu waan isiin yeroo barsiisummaadhaan hojii jalqabdu walitti dhiyeenya irra jirra turre magaala tokko hojjenna turre niifishiin akka tasa. Galgala yeroo ittiin teessee waraqaa irratti waa warreessitu nan arga ture yeroo takka fuudhee dubbisaan ture. Inni akka inni milkaa'uuf taa'u hoosii natti mul'achaa ture yeroo sanatti. Ayyee baay'ee namatti tola. Seenaa bareedaa nutti dubbachaa jirta. Mee abaaboo kana caalaa eessatti arguufeedha obboleessee Magarsaanii tarii akka gaaffiittis waan gaastuuf yoo qabaattes carraasifaa kennu. Haa ta'u akka noosee fi fedha isheetitti kan na keessa jiru inni dura gama barnootaatiin akkasiin baay'ee fagaachuu teessu natti mul'ata. Kan wal dudduubannee iddoon jalqabamanis waan jiraniif isaanii hin deemte kan jedhuun qaba. Inni kan biraan gaaffii natti dhuguma gaaffii tokko yoo hin gaafadde kitaabni inni kun amma ibsaan eebbifamu kun inni jalqabaati. Fuula duratti kitaabota kana eessaan hin ga'a jettee yaadda kan jedhuun qabaa fi waa hundaaf dhuunfaan kitaaba isheen amma jalqabdee inni kun keessi qabiyyeensa maal fakkaataa maal qabaa waan fedhe ta'e baga gammaddeen jedhaani dhugumaan itti gammadee jira dhugumaan keessa koo akka obboleetti suusii xinnootti keessa koo jirti kan itti guddises natu beeka. Baay'ee siif gammadeen jira jabaadduun jedhaani kaaffilee bakkicha amma qabu kana yoo naaffiif seenaaf gaa dhaansaa isinii wajjinis walitti dhufuun keenya waan inni tola argi. Ayyee abaaboon si dubbisaa jirti nan dubbisa malee chaarti. Magarsa akkam. Abaaboo jirtu akkam fayyadaa qabda. Inni man jiraadha. Waaqni abbaa ku lamma faanati. Nu guddistee sadarkaa kanarra nu geessee nu barsiisuuf wanti itti hin taane hin jiru waan kan biraasiif hin jedhu nagaa akkati taatu fayyaa akkati qabaattu waaqni umurii kee naaf dheeressee tarii dadhabbii kee baay'ee san keessa tokkumallee wanta jedhee otoo si boqochiise natti tola akkan si jaalladhu kan si kabaju naa beeki naa jiraadhu. Fayyaata yoojjii irraa kanaadha. Inni keenya hoogganaa. Ulfaadhu jennaan keessa. Uummanni kunis waan baay'ee nurraa eega. Arbinee akkas geenye beekna. Jabaadhu waan hundaaf abdiin murtii hin jiru galatoomii wal argisa. Ulfaadhu galatoomii kabajame jenna. Fayyaa taa'aatinis galatooma. Ulfaadhu egaa Magarsaa waan baay'ee dubbate
abba kulla mafar jette ubulan wal gargarani wal tumsani yode manida itan bayin si kan argamu ibc 1 fo yar gatiruf tere broadcasting di taita abba taita broadcast topia ra ibc 1 fo yar gatte timu gara kan lu amma yada baye kase magarsani an daima tayin gatse suma hawat na yada da television in fan injuru turega mana war generator riqabu santima kafalle falalla turre yeroon ergaa fa ergamu daandirra dhaabbadhe faan ilaala ture hermeellaan in ilaala ture dur amaarfa sana agasmara beekuu baadduti gatuma isheen bareedduuf televizyiinii ammoo gatiin ilaalladduuf ergaa ergame narreebama fa yeroon turu dhaabbadhe mana ishee ilaala saantima kaffale waa bituu dhaqee hin dha magaala keessa jira televizyiinii keenya xiqqoo magaala irraa hiiqata sanuma an normaali miidiyaa ta'e miidiyaan hin dorgomne hin jiru tun ibc hin galiin dura miidiyaa ta'e dorgomii fa arga maqaan ko bahee formii fa guutuu yeroo naqu fa kan maqaan korraa baddee faa jira ture garuu sun abdi akkuma isin jedhan abdii kutee hin beeku amma abbaa taayitaa tun hojjechaa jiruuti ibc'n vaakaansii baase magarsaat arge dhaqechi galiinaan jedhe dhaqee dorgomii galiinaan jedhe maaliif yaani ku amma hoogganummaa irra hin jira hedde gaarii hin jira miidiyaa yuuna tordofa nu jala kan miidiyaa hin jiru akkas hin jedhin noo dhaqee dorgomii galiinaan jedhe gaafan nufu tajaajila inni achitti qaqqabu hundumtisaa asitti hin qabamu naan jedhan daayirekti kanuma riportarummaa malee jedhanii kan FM irraa hojjechaa ture sanidha yoo xiqqaati naannoo garaagarummaa birrii 3,800 akkasitu jira ture abbaa taayitaa fi inni asitti dorgomu. Mindaa kee hiristee gara kan dhufte. Eekaa gaafa magarsaatiin akkas jedhu galii callisiiti naan jedhe fedhii keeti. Waan jaallattu tokko hojjettee miindaa xiqqootiin jiraachuu kee wayyaa as zimmettee bazii umurii kee kanatti maal sii fayyada waan taa'umsii naan jedhu kanaafuu dhaqee dorgomii magalli miindaan isaa xiqqaatu boru fooyyessuu danda'a manichisi lammaffaa moo hedde kan biraas dorgomtee galuuf ammayyuu kun gaazexeessummaa malee siin jedhameti fedhiin kee moo gaazexeessummaa dha jedhee dhagaa naan jedhu magarsaan immoo taa'ee naan jennaan taa'aan oolan. Kan inaan jennaanis ka'an oola. Isaaf abboomamta sirriitti. Isti langaa har'aatti jechuudha. Abbaa kun lammaffaadha. Isaan na barsiise. Haayiskuulii kutaa 4 irraa kaasee magarsaa matu na barsiise naan. Hunda keenya yoo akkasi. Anaaf adda malee. Yeroo nadaamaa baradhu abaaboon nukkubde jennaan qarshii naan argu. Isuma nadaamaa ga'uun arga. Yaa'u xumuras gatiin ta'eef qananiidha natti fakkaata xiqqoo. Sanumaan inni dhaqee galii naan jedhee naannoo birrii 3,800 akka sirriiseen as dhufee galee. Asiis galee dorgomee galee garuu dhugaa dubbachuuf ogummicha jaalladhus ergasii carraa guddaa carraa baay'ee atuu kan itti beektu carraa baay'ee nufeera anin beeku ibisima irraa ba'u booriyyuu waan hin ba'u natti hin fakkaatu yoon tarii kan dhuunfaa koo hundeessa irraan kan hafe anaaf ammayyuu ibisiin gahee guddaa narraatti taphatee jira waan guddaa naaf fudhee milkaa'eera iyyuu erga gara kan dhufee sookee. Miidhachaa ture ulfaa ture ambaa dhala godhadhee harkatti qabachaa jira jechaatti jirta mee waa'ee sookee dubbannu sookeeni qabiyyee akkamii of keessaa qaba. Sookeeni jalqabummaa baay'ee kan irratti xiyyeeffatee kitaaba ta'e dubartii oromoo irratti qabiyyeensaa dubartii oromoo keessuma baadiyyaatti kan dhalattee guddattu. Bu'aa bayii maali akka isheen keessa dabarsitu bu'aa bayii sana immoo haala kamiin akka isheen keessa dabarsitu gabaabinumaan kanadha kan hin barreesse dhimma dubartii oromoo baadiyyaa inni kun gaa warreen amma magaala jiran dhimma sana gatii hin beeknee fi yoo dubbisanii chaalenjii dubartoonni oromoo keessa darban hubachuu danda'u jedhee gatii yaadeefin jaalalaan wal qabsiisee seenaa dhugaa of keessaa qaba. Waan irratti xiyyeeffatte garuu qabda laata abaabu an kitaaba kana dubbisee waan jiruufi baay'ee natti toleera jalqabbii kee akka ta'ee jirutti waan gaariidha mee seenaa dhugaa of keessaa qaba laata maaliif seekte. Seenaa dhugaa irratti hundaa'edha baay'ee nama ajaa'iba mee kitaaba kana gaafa dubbisu. Bakka qalbii koo na hawwate tokko tarii yooma qillee eebbifamee harka namaa hin geenye illee na ayyamta laata dubbisuu waan qalbii kee na hawwate tokko. Dubbisee numa gaafa dubbisee fixu nan bo'ee jetteetta tarii. Maaliif akkas ta'e hin jedhu. Maaltu akkasii boossee hubachuu baadduus baay'eesaa akkatti dubbisu siin ayyamu keeyyata tokko garuu siin fin ayyamu.
Aye, kamu jemput tadi waktu tak kenyak, so ke kisah awan, aku masih naik yang tadi, bakat tiko tuko dubisa. Obo bikilan sababa orang masar jeca, sababa umani hidani reba tur isani, yadatan. Haramu, so duman itu ufufiyalu isani, ajaib. Wan so duman, wan so duman kanas busani basani. Goto to oromo, warra so duman afan lugami, warra so duman fardajra itte'e bakkasan eku hinfe neges, warra so duman jilbe infachise, men dofe I kesa, kesa tisan kufise busani basani, kubanya chue gara nija. Kan kana rafi da watu nere bisa. Baka kana kalbi kena, wate abafu. Wanne tari wan qalbi si hawatef situ beka dawato ni kenya mo dubisani tari mali da wayin so dubba kan jiru lalu dandaw me namito ko wabare sulaf man ulaga kam isabar bas ulaga an akakoti agas maro ulaga barbat sajide ya to garu ulaga ni jalkaba dandeti da dandeti kaba chundir kama barri sundura garu wa barra ejru dubbisuni mo dandeti salama fada ero dubbisa dem tutti mirum ti barri susi ke sanjuru tana le si dufa even wanta gota ma wan barra ejru ndu dubbista tana in keqta kequm sarrada wanni to komo kanin dufu amali fatta demta kitaba to koro dubbistu ma fakka singone namichi kunjita kitaba sa kambara siro dubbistu ni kuma fakka isuma qeqa qabdu sana namichi to kana foyi si sajetu sana mir barri su yusi bredu fa garu jalqaba dandeti fi dubbisun gari taaje de yada wa to ko barri suf kitaba kana nyufashi gulal o kitaba yero bay kana mafsi ga fadda namni tari wanta ofiketi yadi sana lafakauda ababura kani gamu sana bodammo ilalamu qaba malif ummata balla bar osun gayni namni sif ilale yosiqeqe kana sirre faddu akana gori yosi wanbareda bafta jidi wan yadu enyu fasif gula suni kitamni kun amma wogga kudan ture kanatti yotna kudani oli kanini gulalame namo bayitu gulale an akumati tani barrese wato kula fakauda mor eni na cala wa be kummo eni na cala wa barri su dando eni na cala wa mba yedu bise hala hog barru be kummo si la lundir ka magati tefi na ma baye tulale doctor daraje hinno university wallaga professor gargara da feda sa ta dasa eni sa chuma university wallaga barsisa professor gargara da lalisa idrisi adam abraham ela professor maratun ile ratirmataniru namutabayeda worri maqannofne yukannafni lalenjru worran tikonar garagarum maqabu dibage sisu dan doktor bakana rejede amane namani tinkeninenjru bayinangaru yiro tikennani cancer ritinagula le worren kanashanani abraham fedasa doktor deraji lalisa deresi oroliananinde kaningulalenjru an kaninanga kanulalame fi barana namattan sanjeda yona milkaye yo halina mijate barana namattan sanjeri nangulalchisa tarra unda sa wjitti suru birananga yonni najala fil godummo nafa ammas baragar matan baradufu matan siso ammas rede bistilal su qabda yerudu kaside mu gati qabuf ammas baranas kanama kan barangulalchisa filta ammatani nafa ammas baradufu hala kanan namni bayenni tarra namni bayenni tai dubde bini san sif kenena kam ture garo bayi garida bayi gari ture yaani sanna ke kennan kitaba sama kambara jiru fulle baye nadegara isa comment san kanan nat kennan isa sana sirri fadela wanna majaibu warren hafan comment isa kanan isa sana tifudade sakana gafiga ofisa ni sin sirri so gafiga comment na kennan natirgu isa sana tirgan kanan isa sana sirri sanimo amanni afikuni agas mara wan sukuma munqabu in ulalani ma wan musirrechu qabu sirris malaga kana wani yerot fulatani wantan jeden commenti sakana tin sakan sirrese wantef me bilbila kamna bilbila frani adebidu hello hello akam naguma akam nagajirtu jira wala barru amina jadama ana godina arti ana bale gaskarira
sagaleen kee xiqqoose qulqullinaan qabu sirriitti nu dhagaa jirtaat? Rooba jira fi sagaleen kee xiqqoo waa'een dhagahuuni. Yemmee keessummaan kiyya irraa abaaboodha? Haa ta'u ishee ol abaaboo. Ayiloo abaaboo. Aminaa jirta. Harka foonii abaaboo akkam jirta? Harkaan bula akkam? Fayyaa keeti. Nagaadha? Jirra jirra fayyaa nagaa akkamaati? Jirra jirra. Mee nagaa keessanitti hin deebituuti? Aminaa akkamii abaaboonni akkamii hin beektaanii? Abaaboo ammoo akkamittiin kan beeku an sirriitti hin beeka. Mooraa Adaamaa Yuunivarsiitii keessatti waliin barataa turre. Nama cimtuu fi nama dandeettii addaa qabuudha. Cimminni isaa maaliin ibsamame? Cimminni isaa hojiidhaan ibsama. Hojiin isaa dandeettii barreessuu qabdi, kalaqa addaa qabdi, waa uumuu qabdi, barreeffama addaa qabdi, taalantii addaa qabdi jechuudha abaaboon. Anugatti abaaboon akkuma maqaa isii abaaboodha waa hundaa ibsuudha ta'u jecha naan gata. Anugatti waan gaariidha waan baay'ee irraa barataa turre nuguyeera sanatti wajjin barannu. Maaliin fakkeenya isinii ta'aa turte? Maaliirraa baraa turtan? Fakkeenya barreeffama adda addaa barreessu irratti ogummaa dandeettii qabdi. Waa kalaquu irratti fakkeenyaaf dormii keessatti guteenni barannu waan adda addaa waan baranne sanirra. Waan addaa barreessitii, waan adda addaa, waan asoosama gabaabaa, waan ergaa adda addaa qabu kana qindeessu irratti nama dandeettii guddaa qabu turte. Mee abaaboo harragaa waan barreessaa turte sana mijeeffattee dubbistoota biraan gahaatti jirti. Mee abaaboon kana booda eessatti argu feeta? Akka gaaffiitti si ootee dhaamsa si of qabaattee fi caalaa si faa kennu? Ani abaaboo dura iyyuu ka gumaacha turruyyuu ani abaaboo iddoo guddaa hawaasiif ture. Haala isiitiif fi dandeettii si eeguu ilaalu waan baay'ee irraa iddoo guddaa ka gabattu abdii guddaa qabaa ture. Arras immoo bakka gaarii jirti. Ammallee mumoor kana caalaa iddoo gaarii nama ga'uu dandeettu nama fakkeenyummaa gaarii qabdu kan jiru kana taasisu barbaada. Ammallee immoo dandeettii si qabdu kanaan immoo sirriitti hojjette bakka guddaa nama ga'uu danda'u qabdi. Arra kitaaba eebbisiisuu qofa osoo hin ta'e waa baay'ee nama hojjechuu danda'uudha. Waa kana caala daran itti fufii hojjadhu sirriitti si argu barbaadnaa dandeettii gahee duraan qabdu san sirriitti baafadhu hojiirra oolchii kajaa kaasisu barbaada. Ulfaadhu jedha abaaboo waan jettuun qabda. Galatoomi. Dhumaatti immoo abaaboo akkamii taphatee duraanii sanii. Nama baay'ee kolfituu nama baay'ee dayanaa nama baay'ee nama bohaarsiti. Achittuu akkanuma kolfiti asitti iyyuu. Kolfisiisan dhiistee moo akkamii kajaa'u kana kaasii barbaadu. Hojiidhaan si agarsiisaa jirti kunoo kolfaa. Ulfaadhu si jenna. Ayyee bakka jabaadhu haaluma kanaan itti fufee abaaboo teenna kana caalatti argu barbaadnaa. Afaan kenna hojiirra nu oolchi afaan kenna nu guddisi. Tole. Waaqayyo si waliin haa ta'u daran nu jabaattu nu cimi fayyaa nu ta'e. Ayyee leen. Koraa bulaa geebanaa nu bilbilu keessanii itti hin jaalannaa fayyaa nu ta'a. Ayyee. Galatoomaa. Ayyee guddaa galatooma. Kolfichi iddoo hundumaatti. An yeroo baay'ee hiriyoonni koo yookaan namoonni natti hiikan dallanuu faan beektaa naan jedhu. Waanni tokko faa si aarsaa inni dhiphataa laayifii makeefuu inni dhiphataa faa naan jedhu. Wanni ati gochuu qabdu numa jiraata. Garuu numa hin kolfan. Kolfumaan hin dabarsa waan alleessayyu. Ani gaaffii qaban ture yoo ta'e abaaboon akkamittiin of ibsiti? Dhuguma abaaboon akkamittiin of ibsiti jedheyyuu kaadeen jiru. Ani gaaffii jabaataa nati. Kan inni yaadne na gaafatte normaalii nama sanarra namni yoo abaluu namaa sana yoo ibsee gaariidha. An garuu abaaboon akkamii yoon jedhu abaaboon dubartii Oromoo cimtuu kan abdiin kutu waan namaaf immoo gurra hin kennu. Waan an ajaa'ibu namni duuba koo jiru waan barbaade yoo jedhe homaa natti hin fakkaatu. Namni duuba kee jiru kan inni waa'ee kee haasa'u gatiitti fuuldura isaa jirtuufi. Kanaafuu waan namaaf gurra hin kennu waan itti amane garuu nan hojjeta. Gochuuf dudduubatti deemte.
ejennoon sechimaar eeyye ittamaniira tanan na dhukkuba waan tokko yaadee irraawwatin hafiira tanan dhuga kun amma dhukkubbi hoggaa meeqaadha kan hin baadde sammuun kun na dhukkuba yoomin akkas godha laata yaadee kan hin raawwatin hafis kan agatti ta'eef waan tokko karoorsee si dhabeera tanan na dhukkuba guyyaa baay'ee itti gammadde yaadatta an baay'inaan gatiin kolfuuf waan hin gaddita akka naan jedhan sanadha baay'isa keessa kotti hin gadda gadda kokkaleen isaan irratti argitu sin barbaadu malee namni akka koo gaddu hin jiru waan karoorsee tokko gatiin hin arganneef guyyaan baay'ee gammade gaafa hin eebbifamedha guyyaa addaa turenaaf sun tarii gaafa sookeen koo hawaasa bira naa geesse immoo gammachuu daranis kan biraa ta'a guyyaa san kan hin gammade. Maaltu si bashannansiisa? Anaan kan na bashannansiisu bakka calleensa qabu. Bakka calleensa qabu na bashannansiisa. Bakka magariisaan jaalladha. Amma fakkeenyaaf namni tokko tokko waan bakka guddaa wantisaa eegame saandardiinsaa eegame achi bashannanu waan akkasiin fedhu. Bakki isaa magariisaa ta'u garuu calleensi naafaa jiraatu. Calleensi sana gidduutti waan baay'ee gatiin hojjedduuf mana keessas amma yeroo biyyas galu ta'u yookaan as gaafa maatiin dhufani an qofaatti hin ta'a isaan duukaa waan naasoo jira naasoofna yeroo nyaataa wal argannaa kan kanachi qofaatti qofummaan akka na gammachiisu addunyaa kanarraa wanti akka qofummaan na gammachiisu hin jiru beeku hiriyoonni koo baay'een qofummaan na gammachiisa calleensa. Eenyu dinqisiifatta? Oh my god. Tarii namni kallattii adda addaatiin nama dinqisiifatu dhabu abaaboo nama dinqisiifatu yookiin immoo nama fakkeenya naaf ta'e jettu ani dhugaa dubbachuufi an ofuma koon of fakkeenyaafif ta'e abaluu laaleen sadarkaa kanarra ga'e kan hin jedhu hin qabu gama maatiitiin anaaf fakkeenya koo magarsaadha maal gochuu akkan qabu maal baradhees akkan ga'uu qabu maatii haala kamiin akkan deeggaruu qabu kan na barsiise magarsaadha. Saniirraan kanaaf nama naan ilaalee har'a ga'uu koof abaluun fakkeenyaa ta'e kan hin jedhuun qabu akkasitti garuu kan hin dinqisiifadhu artistoota oromoo keessumaa oromummaaf warreen wareegaman wareegama sanarra darbanii mara lubbuun jiraniif kabaja guddaan qaba nan jaalladhaani kanarraan kanaaf garuu afii koof fakkeenyaan ta'e waan hin siin jedhuuf waan inni asitti naasofne waan baay'eedha kan hin keessa darbee jiru kanaafuu ofuma kun ofitti hima. Ayi abaaboo warra akkas ta'e miti boor immoo akkas ta'uu qaba kanumanni fakkeenya godhadhee deemaa ture. Ofii kiyyaan of geggeessaa as ga'e gara xumuraatti dhufaatti jira barreeffamoota afaan oromoo irratti maaltu itti mul'ata tarii waanta jettus yoo qabaatte kallattii kanaan. Barreeffama irratti anaan kanuma ofii koo qabuudha kan beeku baay'inaan immoo kan ijoolleen baay'isooyii chaalenjiidha. Wannumti oromoo keenya chaalenjii gatii ta'eef malee barreessitoota hedduu jira gulaaltoota hedduu jira jalaan ka'ee baay'ee jiru kan 10-20 barreesseefaa kan FB faa irratti dhoobu jira carraa dhabe an akkuma sila jedhidha an aartii oromoo qeequu faa malee tokko hin qabu sookkeetu immoo kana na barsiise namni akka koo qeequu hin jiru ture nan barreessaa. Nama sanatti daayirektii bilbilee fa'aa yeroo maaliif akkas hin goone jedha amma garuu haamileen ittanii aartistoota oromoo qeequu hin qabu. Maalirraa kate? Waan kan keenya baay'ee rakkisaadha baay'ee rakkisaadha aartistiin oromoo keenya tokko kiliippii tokko hojjechuuf maal akka inni dabarsu annatti argeef waan tokko yeroo ofii argitu yookaan yoo keessa seente malee hubachuu dhiisuu dandeessa namni bakki keenya qeequun salphaa gatii ta'eef garuu an amma arge namni akka koo qeequun jiru akkuma sitti himaa ture baay'een qeeqa ture maaf kanan goone maaf kanan goone haamileetti qeequn hin qabnu ammaa booda aartii oromoo kanaaf jecha wanni isaan hin taane hin jiran artistoonni keenya. Gama ispoonsaraatiisi waliima isaanii wal jajjabeessuun kun hin jiru haamilee wal buusuudhaan nuti kan baratame ispoonsarri yaadamu hin jiru abbootiin qabeenyaa oromoo jiran xiqqoodha isaan hundi sun fedhiin qaban kanaafuu akka abaabootti namni waan itti yaade tokko waan kalaqe tokko haa hojjetu
yodandeenya deeggaru qeequ garu aditsu qeequchun ogummaatin qeequn majraata fakkeenya fana makana barreessira abaabo kana tuutti dabaltete mor kitaabni kee kana ta'a kan biraadhinni kun ogummaatin qeequn walumaa galagaru otu kitaabicha hin dubbisiin otu waa tokko hin jedhiin calleensumaan qeequn waan kan biraadha an akka abaabootti arra baqa waggaa lama sadiitti booda kan hin argeef ijoollee keenyaaf haamileen itti qeequun qabu garuu yoo hin dandeenye hin deeggaran. Waan hin danda'u. Wal jajjabeeffachuu akka qabnudha naamusi kee asirratti jechuudha. Magarsaanii atis jetteetta sookeen kitaaba kee jalqabaati gara fuulduraatti uummanni maaliin si eegu qaba? Gaaffii magarsaas ture. Yeroo baay'ees mammaaksa. Kallattii sanaanii dhugaadha. Kallattii sanaan wanta walitti qabachaa jirtu qabda. Abaaboo bira teenyaan. Waa mammaaksa aan fixxee dubbii daawwattoota keenyaa dhugaa aan akkamittiin ofii kiyyaan gaafa hin ilaallu tarii akkaataa guddinaa haa ta'u maallaqaa guddatte haa ta'u kallattii sana waan jiru nuuf kaasuu dandeessa mammaaksa kallattii sanaan wantoota kanaa walitti qabde wanta oromoo hin qabu dubbii mammaaksaan umti jedhu san kallattii sanaan fa waa yaaddee jirtu qabdaa laata. Mammaaksa abbaa kootu barreessa. Barreessee barreessee ka'a. Mammaaksa hiika isaa fi wanta isaa wajjin barreessee ka'a. Sanirraan barree makmaaksa yeroo makmaakamu immoo maal ta'uuf makmaaksi zimmee akkan makmaakamne faan nutti hima ture amma fakkeenyaaf waan tokko yeroo ta'u inni kun isa kanaaf ta'a yeroo iddoo kanatti gaggaaramuu dandeessa jeetu nu barsiisaa ture isarraan bare makmaaksa ammas kanatti sookeetti aansee yoo rabbi na gargaare makmaaksa kan maammoo tottobaa gadaa maxxansa dhiyaadaa jira isa walitti qabaa fi jira amma kansa. Amma tokko hundi isaa jiraachuu baatus indirra deebiifaa barreessi jechaan hin jira sookitti aanee kan dhufu kan maammoo tottobaatee dhiyaada itti aanee immoo kan abaaboo ittuma fufaa kanuma gabaabinatti. Sookeen yoom eebbifamti sanaan wal qabatee daawwattoota nu daawwachaa jiraniif wanta itti dhaamtu maalidha? Sookeen caamsa 8 bara 2013 giddu gala aadaa oromootti. Saatii 7 irraa keeti kan inni eebbifamu daawwattoota keenya hundumaa warreen ogbarruu Oromoo cinaa dhaabbachuu barbaadan asumaan hin affeera akka narraa nafne gumaata guddaatu jira jedhee yaada. Dhangaan qaba. Dhangaan qaba. Dhangaa kokkottaa dhannamaa jechuun barbaada caamsa 8/2013. Carraa kanaan garuu namoota na cinaa dhaabbatan hunda tarii waamee fixuu dhiisuu nan danda'a. Biroo. Bishaan Energii Oromiyaa fi abbaa taayitaa daandii Oromiyaa akkasumallee biiroo koominikeeshinii Oromiyaa guddaan galateeffadha. Warreen gulaaluutiin Dr. Darajjee Hinnaa'uu, Abrahaam Jaallataa, Profeesar Maratuu Shaanqoo akkasumallee Lalisaa Idirisii Adam, Fedhasaa Taaddasaa, Oroliyaana warreen maqaan dhoofnes immoo baay'ee jiru. Hundi keessan gumaacha ogbarruu Oromoof taasisaniif galanni koonne irraati naa jiraadha. Galatoo min jedha xumurtiin itti fakkaata wanti hafe yoo jiraate carraa siif haa kennu otoo kana kaasee nitti tola wanta jettee yaaddee yoo jiraate jechuudha. Waan hundasaayyuu tarii saatii qabnu kanatti madaalawuu danda'a garuu kan hin jedhu eenyumti nama keessumaa shamarree abdii murachuu hin qabu gochuu dandeenyuu fi kadhaa namaas hin barbaachisu. Garuu guyyaa waaqni jedhee maleen ta'u waan alleensaa nummoo of qopheessuu qabna. Ani isa kana gochuu nan danda'a jennee ofitti himu shamarri keenya jajjabaachuu kanadha kan hin jedhu. Eenyuun namaa abdii muruu hin qabu. Galatoon. Abaaboo atis egaa yeroo baay'eedhaaf kan itti dadhabde firii kee ijaan arguugeetii fi baga gammadansiin jedharra deebi'ee egaa keessumaa daawwattoota keenya. Waan xinnoos haa ta'u waan guddaas haa ta'u wanta aarsii oromoo namni yeroo baay'ee gaafa barreessu kanarraan fayyadamee ittiin qabeenya horadhaafis miti haa ta'u malee kallattii adda addaatiin barreessitoonni afaan adda addaatiin barreeffamu baay'ee isaa deema waan xinnoo barreessanii waliin qisiifatu inni immoo kabajamtoota daawwattoota keenyaa yeroo baay'ee hojiidhaanis ni argina kitaaba eebbisuu gaafa jedhamu namni achiin deemu bitachuu qofaaf miti haamilee sii taa yoo namni dhufee siif bakka sanatti argame kanaaf waanuma oromootiif gaafa namni waa gumaachu. Wala jajjabeessinu haa dubbisnu haa qeeqnu qeeqa ogummaa irratti hundaa'in wala qeeqnu wala jajjabeessinu dhaamsa qophii kanaati egaa filattanii waan daawwattaniif ammoo guddaa isin galateeffannaa caamsa 8 ammoo kitaaba sookee eebbisuu irratti wal argina waan daawwattaniif guddaa isin galateeffannaa
hora ulade bana jendir ulfada serbato ko afiri bana tole ayi negati negan nuftura Koya junge, me chim chim gona, koya junge, me chim chim gona.